Jimaata darbee Finfinnee bakka Kolfee Qaraaniyoo jedhamuun beekamutti halkan naannoo sa'aatii 5tti balaa ibiddaa mana jireenyaa tokko keessatti uumameen abbaa fi daa'imman isaa 4 du'uu maatiin BBCtti himani. Haadhi isaanii Aadde Amsaal Yirgaa garuu daa'ima harma hoosistu umurii ji'a 10 waliin balaa kanarraa ooluu dandeesseetti. Obboleessi Amsaal Obbo Abrahaam Yirgaa haala uumame akkasiin BBCtti himeera. መንስኤው ቤት ውስጥ ያው ምግብም እያበሰለች ነበር። Ka'umsi isaa yeroo sanatti mana keessatti nyaata bilcheessaa turte. Dungoos ibsatanii turani. Sababiin isaa naannoo Kolfee Qaraaniyoo guutummaatti ibsaan hin jiru ture. Abbaan warraa ishee soofaarra mucaa ishee tokko waliin rafee ture. Isheen ammoo daa'ima ishee tokko mana ciisichaatti raffisuuf harma otuu hoosistuu achumaan akka hirribni ishee fudhate natti himte. Tasa yeroo dammaqxu abidda jiru agartee daa'ima hoosistu sana qabattee baate. Achii booda yeroo manatti ol deebitee ijoollee ishee kan baasuuf yaaltu ollaan akka abiddatti hin seenneef ishee oolchani. Warra kaan garuu lubbuun oolchuun hin danda'amne. Ijoolleen ishee arfanii fi abbaan warraan aarri ukkaamsee lubbuun isaanii darbe. ጭስ ነው። ጭሱ አፈናቸው ነው። Ijoolleen Aadde Amsaal lubbuun isaanii darbe afran umurii ganna 15, 11, 8 fi 6 ta'uu isaanii kan himan obboleessi isaanii kun hundi isaanii gara hospitaalaa geeffamanis utuu hin ga'iin lubbuun isaanii akka darbe himuun tarii utuu gargaarsi dafee qaqqabeera ta'ee lubbuun nama tokkollee ooluu dandeessi jechuun BBCtti himaniiru. ምንም አምቡላንሱም ቆይቶ ካለቀ በኋላ ሰዓቱ Ambulaansiinis konkolaataan ittisa ibiddaas kan dhufanii erga ibiddi dhaabbateedha. Utuu dafanii dhufanii jiraate daa'ima tokko yookaan lama lubbuun oolchuun tarii ni danda'ama ture kan jedhu dhaga'eera. Ambulaansichi balaa abiddaa ta'uu utuu beeku harka qullaa homaa utuu hin qabatiin oksijinii illee utuu hin qabatiin dhufe. Konkolaataan gara mana isaanii ga'uuf daandiin waan hin jirreef namootni baatanii yeroo achitti isaan geessan mucaan isheen hangafaa harmee koo jettee bo'aa akka turte nutti himaniiru. Ta'us hundi isaanii lubbuun isaanii darbeetu hospitaala ga'an. Waan akkanaa maatii ofiirratti miti orma irratti iyyuu yeroo uumamu dhaga'uun ni cima. Reeffa shan awwaaluun baay'ee cima. Obboleettiin koo sammuu isheetti deebi'uun baay'ee itti cimee ture. Eessatti akka isaan awwaalaman kan barteeyyuu har'adha. Dubbii himaan Koomishinii Ittisa Balaa Ibiddaa Finfinnee Obbo Gullilaat Geetaanah balaa kanaan lubbuun namoota shanii darbuu mirkaneessuun ka'umsi ibiddichaa maali kan jedhu ammoo qoratamaa jiraachuu BBCtti himaniiru. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo odeessaalee gaggabaaboon isin biraan ga'a. Namoota waraanaan miidhaman deebisanii dhaabuuf Itoophiyaan birrii biliyoona 5 ramaddeetti. Lammiilee kaaba biyyattiitti sababii waraanaatiin buqqaafaman deebisanii dhaabuudhaaf baajanni dabalataa birriin biliyoona 5 ramaduu ministeera maallaqaatu beeksise. Manni murtii sadarkaa jalqabaa poolisiin gaazexeessituu Ma'aazaa Mahammad dhaddachatti akka deebisuuf yeroo lammataaf ajaje. Gaazexeessituun kun hojjettoota miidiyaa tibba kana labsii komaandii poostii wal qabatee to'annoo jala oolan keessaa ishee tokkodha. Dubartoonni Afgaan eegdota malee ifama dubartoonni Afgaan eegdota dhiiraa malee daandii dheeraa akka hin imalleef Taalibaan qajeelfama dilbata baaseen ajaje. Kanaan dura Taalibaan ajaja baaseen manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa hedduun barattoota shamarranii fudhachuu didanii dubartoonni hedduus hojiirraa ari'atamaniiru. Mootummaan Firaansii imaamni dubbii jihaadii deeggaru dubbate jechuun masjiida guddichaa kutaa kaaba biyyattii Oyisii magaalaa Beevuwaa keessatti argamu cufte. Aangaa'onni akka jedhanitti masjiidi guddaan kun ji'oota 6 dhufaniif cufaa ta'ee tura. Odeessaaleen gaggabaaboo har'aaf qixeeffanne kanuma. Wanti isa bakka waanuma ulfaataa ta'ee hundumtu maatiin namaa manni namaa keessumaa manni Oromoo kan fakkaatu achitti wanti tokko kana keessatti hafe miini isaas baarriin isaallee addadha. Waan namni ammana hin jedhamu kan du'e dargaggeessi dubartiin illee kan mucaa wajjirraan qalamte jirti. Reeffa immoo sakaraa irratti kukkufee jiru immoo ofuma isaanii gaarii naa gottotanii maalii naa gottotanii reeffi tokko akka hin argamne kan layyaatti makanii guuranii masaanumti malee nama karaa irratti fixanii fixu. Isaan akkuma jirutti Amaaronni suni ijoollee waggaa 12 kan taate meeshaa gajaraanii eeboo nafee filaashii bakka hunduma. isaanii baadhatee deema. Kana kan dubbate nama godina Wallaggaa Bahaa aanaa Giddaa bakka Alii jedhamurraa maatii isaa waliin baqatee Angar Guutee jiru guyyoota dura dubbisnedha. Aanaalee Wallaggaa Bahaa keessaa Kiiramuu fi Giddaa bakka garaagaraa keessatti uummanni hidhattoota Amaaraatiin namoonni ajjeefamaa jiraachuu fi qabeenyi barbadaa'uu akkasumas saamamuu irra deddeebiin himachaa jiru. Guyyaa kaleessaallee yoo xiqqaate namoonni 12 humnoota Amaaraan ajjeefamuu isaanii maatii fi dhalattoonni aanaa Kiiramuu BBCtti himaniiru. Jiraattota ganda Angar Guutee BBC'n kanaan dura dubbise keessaa tokko rakkoon kun babal'achaa fi hammaachaa dhufuu isaa himeera. Kiiramurraallee turameera. Gara haroo kanaa namni baay'een buqqa'eera, inni kaanis du'eera. Nama baay'eedha kan rakkina keessa jiru. Gara Amurutti illee achi kaasee gara Booqaatti horii namaas qabeenyi namaas manca'ee innis biyyarraa buqqa'ee dhumeera. Kan keenya immoo naannoo ganda Andoo Didichoo Gootii Alii kan jedhamtu tokko jirti. Maatiin kan koo obboleessi koo goddaameera. Soddaan koo goddaameera. Obbolaan koo durbaa, obbolaan koo dhiiraa affanamanii laga jiru. Namoota 250 ol kan ta'e argatamanii jiru. Naannoon Andoodee sunis buqqa'aa jira gara Naqqamteetti. Aliin akkuma jirutti affanamee jira inni jirus inni kaanis garaa gara babbadeera. Inni kaan immoo dhumeera bakka maatii tokko keessaatti nam 5 nam 6 nama 7 kan dhume jira. Hidhattoota Amaaraadha bakka eenyudha kan jiru sunaan qaba mootummaan sumaan qaba. Amma nam jedhamne xaqilaallaan achi nammee jira kan hidhate qaamni hidhate qaamni seerri hin beeknedha. Warra dooroos isaan godhan achuma walitti dirmatanii itti godhu karaan cufama karaan cufamee mishigiin qotamee ta'a. Kaanillee kaanii warruma qaama mootummaa jedhamutti illee dheengadda kan godhanii tokkosanii maammalee warra kaan immoo Oromoon immoo yoo hidhattes boorri 5 hidhattee irraa fuudhamti wanti hin jiru. Akka isaanii silxanaan sanaxxanamaa jiru as keessatti silxanaan kan laatamaa jiru oddee garaa garaatti. Akkuma kana godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaartee Jaardagaa keessattis himannaa wal fakkaataatu irra deddeebiin dhaga'amaa jira. Namni abbaan isaa fi firoonni isaa hidhattoota Amaaraa jedhaniin jala ajjeefamuu dubbatus akkamitti qe'ee maatii isaa ganda Arbuu Nagaasoo jedhamu dhufanii badii akka raawwatan akka kanaan dubbata. Achi ol mana gugubaa dhufanii maa qe'ee isaanii jiru namni baqatee intini jedheera kan namni buqqa'eera. Isaan immoo qe'ee keenya dhiisnee eessa dhanna jedhanii maa homaas nun godhanii maal gooneerra waan jedhu amantii maan ta'anii yeroo dhufan garuu waan garaa isaaniif laafan natti hin fakkaatu. Balbaluma isaarratti rasaasaan rukutanii ajjeesan. Warri kaanis maatiin firootumadha. Mucaa wasiila keenyaa immoo fudhatanii deemanii jedhanii ammayyuu lafa inni ga'ee hin du'ee fi hin jiraa lubbuun isaa hin beekamu. Ka'umsa rakkoo sanaa waan beeknu hin qabnu akka haasa'amaa jirutti qaamni mootummaa mormuu naannoo sana jira. Uummata Amaaraa naannoo sana jiraatu immoo isaanii miidhaniiru siin keessa jiraataniiti nu miidhani kan jedhu uummanni Amaaraa suni aarii qaban walirratti haaloo wal ba'uu wayiitu jira. Akkaataan ittiin ta'e namni buqqa'ee amma naannoo sana nama tokko argachuu hin dandeessu. Namni boo'icha boo'ee hin jiru namoonni 5 boolla tokkotti awwaalaman. Horiin wanti lafa jiru hin beekamu. Godinaalee Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu aanaalee adda addaa keessatti walitti bu'iinsa sabummaa irratti xiyyeeffate kanaan yeroo garaagaraatti namoonni ajjeefamuun buqqa'uu fi qabeenyi barbadaa'uun akkuma itti fufetti jira jedhu jiraattonni. Rakkoo hamaa irra gahaa jiru jiraattonni himatan kanaaf deebiin mootummaa maali kan jedhu irratti hoogganaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shaafii Huseen waayilli keenya ammayyuu ittaanaa dubbisee ture. Kunooti. Godina Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti hidhattoonni Amaaraa qawwee hidhatan midhaan nu gubuu, qe'ee mana nu gubuu, horii keenya fudhatan jedhanii qonnaan bultoonni godinoota lamaarraa dubbisnee nutti himan. Kana quba qabdu maali sababni isaa? Wantichi akka waliigalaatti hidhattoota Amaaraatu hin taane finxaalii Amaaraati, shiftaa Amaaraatii fi hidhattoota shanee Abaaboo shaneetu walitti dhufanii Oromoos saba Amaaraas akka waliigalaatti sablammii naannoo sanaa jiraattota hojjetaa mootummaa hooggansa miidhaa jiru. Abbaan ajandaa kanaa warruma Abaaboo shaneetii fi Amaara keessaa immoo finxaaliyyiin shiftoonni jiru. Jara lamaantu walitti dhufanii miidhaa qaqqabsiisuudha yaalanii qaamni kan keenya immoo tarkaanfii hadhaawaa fudhataa jira. Amma jiraattonni dubbisne inumaa mootummaan nu birmataa hin jiru jedhu. Lakkinni dogoggora. Durumaa garuu rakkoon kun akkamiin dhalate? Fedhiidhaan fedhii siyaasaati. Kan waraana bilisummaa Oromoo fi kan hidhattoota Amaaraa ergami siyaasaa isaanii gargari garuu maaltu walitti isaan fidere? Kan Tokko jala taasise kaayyoon isaanii lamaanuu kaayyoo badiisaati. Biyya diiguu, saba buqqisuu, qabeenya barbadeessuu, goolii uumuu yoo danda'an sirna kana diiganii mootummaa ce'umsaa hundeessuudha. Sirna diiguu irratti biyya diiguu irratti tokko ta'ani. Hidhattoonni Amaaraa sun achuma warra jiraatan immoo naannoo Amaaraarraa dhufan. Achi kan jiraatan jiru. Achuma jiraatu. Akka jiraattonni dubbisnee jedhanitti inumaa mootummaan isaan maayinooriittidha jedhee meeshaa faa kennaafii jedhanii faa himatu. Maali deebiin keessan? Addatti jira meeshaan kenname hin jiru. Garuu immoo akka atis quba qabdu meeshaa qabu jira dhuunfaadhaan durii kaasee jechuudha. Meeshaa sanaan bakka tokko tokkotti miidhaa qaqqabsiisan jiraachuu mala. Garuu rakkoo kana to'atanii uummata qe'eetti deebisuudhaaf qophaa'ummaa fi ciminni mootummaa qabu hangami ammas uummanni mootummaa nu gateedhanii waa wawaataniif kan isin gaafachaa jira. Mootummaan dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ejjennoon isaa ejjennoo olaanaadha. Karaa lamaan tokkoffaa kaayyoon humnoota badii walitti michoomanii biyya diiguudhaaf deemaa jiran kun dogoggora ta'uusaa uummanni beekuudhaa qaba, dargaggeessi beekuudhaa qaba, jiraattonni akka waliigalaatti godinaalee sana keessa jiran, naannolee sana keessa jiran beekuudhaa qabu. Mariin bilchina qabu karooraan hoogganamee gaggeeffamaa jira. Kana faana tarkaanfii fudhachuun akka naannoo keenyaatti kanan jala mureessatti dubbachuu danda'amu yoo fagaate amma booda torbee 2 3 torbee 4 fudhatee hunda isaa qulqulleessite keessaa bahuudhaaf. Warri finxaaleeyyiin Amaara keessaa bakka buutes Amaara bakka hin buutu shiftaadha. Amaara shaninis ergamtuu wayyaaneeti bu'uuraan qabanu. Amma jiraattonni kunuun jedhanitti ajjeesanii fa'aa boollatti naquu jedhu. Wanna suukaneessaa baay'eetu dhaga'ama obbo Shaafi. Inni qilleensa irratti hin dubbatamu qorannaa barbaada. Garuu odeeffannoo isin qabdaniin xiqqaadha moo baay'eedha moo maal jechuu dandeenya? Xiqqaadha. Obbo Shaafii Huseen rakkoon hawaasaa godinaalee kanarra gahaa jiru xiqqaadha haa jedhan malee jiraattonni garuu irra deddeebiin gargaarsa gaafannus homaa birbannaa fi eegumsi nageenyaa mootummaa irraa argannu hin jiru jechuun komii qaban akkanaan ibsaniiru. Naannoo sana keessatti uummanni dhaqee amma aanaa irratti gaafa namni dhaqeetu himatutti naannoo sana keessatti isaan ofii isaaniiti uummata nagaa uummataa eeguu hin dandeenye. Nuti ofii keenyaafuu ni sodaanna. Humni hidhateetu achi keessa socho'u ni jira. Inni isinirraati haa dhorku jedhaniitu uummanni yoo dhaqeetu miidhamee hiyyatu uummataaf deebiin deebisan. Iyya uummataatiif hin birmatanii achi ta'aniitu isaan kan uummanni amma mufateetu jiru nuti tika hin qabnu qaama itti himannu hin qabnu kan jedhee uummanni arra walitti kan du'a walii dhaquutu dadhabeetu jiru warra mandara sanaa ta'u awwaale maleetu nulleetu dhannee awwaaluu hin dandeenye adeemsa sa'aatii 2 irratti. Egaan dhaggeeffattoota keenya gabaasa keenya xumuraan Zalaalam Taaddasaan oduu ispoortii gabaabsee nutti hima. Hordoftoota keenya amma immoo odeeffannoo Pirimeer Liigii Ingilizii isinitti himna. Tibbana Boxing Day'dha. Boxing Day'n waggaa waggaatiin muddee 26 irraati eegalee dorgommiin gaggeeffama. Taphootni baay'een guyyoota muraasa keessatti taphatamuun Boxing Day'n akka inni jaallatamuuf eegamu kan taasisan jechuudha. Guyyaa kana kan adda godhu maatiin firoonni wal arguutiin garee jaallatan waliin ta'uun deeggaru. Yerootti ayyaana Kirismasiis waliitiin kabajanidha. Kanarraa ka'uutiin har'a taphoonni gaggeeffaman jiru. Crystal Palace 3-0 Norwichiin, Southampton fi Tottenham immoo haga daqiiqaa 90 ammaa dubbachaa jirutti 1-1 jiru. West Ham immoo Watfordiin 3-1 injifatee jira. Taphni Liverpool fi Leicester City gidduutti har'aa gaggeeffamu sa'aatii 5 irratti kan eegamu ta'a jechuudha. Manchester United kaleessa 1-1 qixa xumureera Newcastle United waliin jechuudha. Liigicha Manchester Cityin qabxii 47 dursaa jira. Liverpool fi Chelsea immoo qabxii 41 qabachuun itti aananii jiru. Fooyya'insa guddaa kan argisiise Arsenal garuu qabxii 35 sadarkaa arfaffaa qabatee jira. Egaan dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya galgala kanaa kanumaan goolabameera. Boor odeessaalee biroo qabannee deebina. Sagantaa irraa kan isiniif dhiyeesse ani Firaafolii Dhugaasaadha. Odeessaalee dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula feesbuukii keenya daawwachuu ni dandeessu. Nagaan bulaa.